yeroo wallaggaa sana keessatti uummanni wallaggaa miidhamu sana keessaan gadi ba'ee kophaa koo an kophattii koo kan namni tokko kan nan gargaar jalatti na arrabsanii na abaaranii wallaahi ilaasi uummata wallaggaa wajjin fidaa koo taatuun jedhee barsiisan. Uummanni Jimmaa akka jiruun dhufanii natti duulanii adimaa natti godhanii keessaan natti kakatanii inni akaallu atiin gangodhaa barsammuu bal'aan qabaa bara akka namichi kun bineensa ta'e yeroo obboleessa kee Oromoo tokko si jalaa ajjeesu inni sanatti hinga godhachuu qabdatti. Ituu ganaa Islaamummaa biran gahin jechuudha. Sigalee obboleessa kee Oromoo tokko si jalaa gaafa ajjeesuu jalqabanuu tinga. Amma mucaa daadaa kooti sababa uummanni wallaggaa dhumaaru sana keessatti qabanii bakka buusan dhabamee jira. Warabbil qaba bakka inni jiru hin beeknu. Ajjeesanii dhiisanii yeroo wallaggaa keessa uummanni Oromoo dhumu sana keessa ati shanee dheedanii jechuudha sigalee. Yeroo ton akka Jawaar Mohaammed jedhe wanta Jawaar Mohaammed jedhe bara sammuutti hin qabaddaan baay'een dhaggeeffadha Jawaar Mohaammed waan inni dubbatu wallaahi laazim. Beddummaadhaan deemtu waan inni Jimmaan ta'e duwwaadha alan najaa hojjetu hin deeggaru mahaa ilmaa dhakoon ta'e wallaahi laazim maa obboleessa koon ta'e Jimmaa waan ta'e qofaaf osoo hin ta'in obboleessa koo yuutuu ta'e yeroo inni uummata Oromoo miidhu sana keessa ani duwwaa Jimmaan keessaa gadi ba'ee arraffamaan ture ijoollee Oromoo ijoolleen Jimmaa na zaqazzaqxee na arrabsaa turte narratti sarbaa turte wallaahi laazim ምንም መስሎ አይታየኝም ni galee እንኳን አምሙ ዋይ Islaamummaa miti uummata wallaggaa irratti naan kan mataa ture manni keenya uummata abiyyiidhaan ashaaduwanna abiyyi Muhammad Ali jedhu kuni uummata waa tokko abiyyi miti fafee okkaasa jedhamane ati maqaasaan doggari dogoggori ashaaduwanna abiyyi Muhammad Ali jedhu rabbi osoo rabbii keessan wallahi maqaan abiyyoota dha rabbaan sayyu abiyyoota dha rabbaan sammu allaanummaa ko kan ammuma isaa hidhanii nama arrabsanu yeroo uummanni wallaggaa dhumu kan sana keessa ijoolleen Jimmaa ana jalatti jechuudha maaloo haadha keeti akkam uummata wallaggaa Oromoo dhuba jedheen naan gadi ba'usan jechuudha ana duwwaa galaltanyaa godhanii maaloo haadha keeti tuullee ilaalanii callisanii madaana maarratti soo giddana qabumanni Jimmaa kun amma immoo kun amantaadha isuma ammaa kanallee maal nama arrabsu isuma ammaa kanallee waa'ee amantaa irratti illee abiyyi jedhanii nama arrabsu ishraaqu abiyyi salanii wallahi darba sagaleen kee TikTok irra darbeeti kan gisee uummanni wallaggaa irratti dhumaa jiru qaqqabee stop fedhamee daawon Abiyyi Ahmed lamnaan daawon jedhee gadi taa'e jechuudha na uummata cafacafu sana sini galee ammas immoo masgiida ituu zimmi jedhamee gubaa dabalaa cafacafaa deema amma Finfinnee keessa isa ta'e immoo kara Jimmaa deema Jimmaa keessa kara Gondaree seessa deemee jigsa sini galee yoo zimmi jedhame yoo dubbatame stop godhee dhaaba waa barreessituuf ta'uu hunda waa kenna qoyde waan kennaaf intala jala kana abiyyi talji kana daaboo kee keessa kaa'i bidhee kee keessa sitta qabbana sila talji ta'eera kun sitta qabbana muunitu badii deebiisa sitta muunitu tokko dhufi abbaan isaa kira turaa mata godha abbaan isaa maal balleessa abbaan isaa maal yeroo inni ilaala yeroo inni Oromoo cafacafu sisin nama isa ilaala wallaggaa gisee sana cafacafamaa jiru irratti gadi baatanii sirbaa turtanii isinii galee ijoolleen Jimmaa yeroo ammas immoo Islaamummaa waa'ee diiniitii masgiida jigsaa jiru kana isin gadi baatanii intineedhaa turtanii ilaa Najiib jedhamu የበረንዳ አዳሪ ልጅ ሴተኛ አዳሪ ልጅ ሸርሙጣን ሲ የሸርሙጣ ልጅ አትዩ እናት ከለኝና ሸርሙጣና ደከት ይሰደም ስትነጥቂ አመንታ ከኛ ልቡ ከኛ ኦል ጃለን ወላሂ ቢላሂ አረለ ቦርሌ አባን ፈደ እስላሙማ ኩፍሱ እንደው ኒ ኩፍቲሞ ናሚቸዲን ኩኑ ሙሪ እንደረቱ ኢንሻአላህ ረቢ ሙሪ ሲያገባሱ atarra rahamu mal kan jedhamtu asir buudeen gadarraa sirbaa ture ta'a amma immoo waa'ee amantaati qoosaa waan hin jirreef of bari si galee of bari waa'ee amantaa waan ta'eef amantaa irratti qalbiin hin jiru jedhee bari gisee uummanni cafacafamu keessaa si deeggaraan ture waggaa afuriif sammataatti si baadhaan ture amma garuu waa'ee amantaa gatii taatetti jedhee baruu duuba dabeete hongina horichi halluu jedhee tishartii kukkutee bartuun si arge akkasin si kukkutaa jedhe isni galee wallahi laazim amantaa waan ta'eef qalbiin hin jiru qalbiin jiru amantaa keenya abbaa fedhetti qalbiin amiin warri abbichuu ko
Abiyyi Ahmad Ali jedha ummanni dhimma ammoo kullummaa isaa kan hin dhugame isumanni adda mootummaa deeggarsa hiriira nagaa bahe jedhaan ummanni kun dhugumaan kuulloodha jechuudha fakkara. Sargii keessatti kaafoo waa'ee amantaa sagalee irra jirra. Waa'ee amantaa irra jirra wallee nan kolfisiisna sargii jedhu. Waa'ee amantaa masgiidaadha akkas jiru aniif abdii waliin asomnee beenna asomnee hin beeknu. Masgiida akkasin ta'ee dhaarutu nu amma qoosaa qoosne isinitti tola. Ummata musliimaadha akkas miidhamaa jiru isinitti tola hin tolu. Kana jennaan amma bakka tokko sagaleen tiktokii irratti hafti warri jettan immoo hin dogongorina isinitti himaati. Sagalee ituu zimmeedhamee uummanni haasa'uu didee dheengadda masgiidachi keessaa jigee finfinnee keessaa isaa adda immoo silaa bakka Jimmaa yookaan Aggaaroo yookaan Gondar yookaan Goojjam bakka tokko keessaa jigsuu jammaru isinii galee katamaa guddisana jedhanii kana hin dagatina silaan dhaabanu isinii galee sagaleen immoo barbaachisaadha dubbachuun namni kamuu amma beekumsa isaatti dubbachuun barbaachisaadha hin gowwoomina. Jarri waa biraa dubbatu allaafa kubar hin jettanu waa biraan dubbatin allaafa kubar jedha. Wallahi amantaa keessanii wareegamaa jiru. Si deemsee rabi. Amuyye waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Namni kamiyyuu isinitti himaa. Namni kamiyyuu duuriyyii akkamii yoo ta'e masgiidna ladii ijoolleen shamarranii jaabaffattee mana barumsaan galtu ala jedhamu. Namni kamuutti dhaga'ama keessi isaan gubataa madaa yaanni warabbal kaaba. Isiin akkam amma kookeetii sana argine isii gisee hunda sarbitu. Akkasiin dhuftee dubbataa jirtu nageenye. Namni kamuu akka barbaade yoo godhataa jiraate yeroo amantaa isaa jalaa tuqamu kiristaanas haa ta'u musliimas warroota amantii biraa hordofan osoo ta'e baay'ee itti dhaga'ama isinii galee. Amantaa dhagaa. Abiyyi keessan hin jedhina beekte abiyyiin koomitaan takka deeggaris hin beekuun. Abiyyi faana walitti hin fidina. Ijoolleen anaaf abiyyiin an naggananyeen an takka abiyyiin deeggaree hin beekun argitanii beektu abiyyi keessan ka jedhu. Ni argitanii beektu an nama sammuu bal'aa qabu bara bal'isee yaada baran nan beekaa bara wanta fuulduratti dhufu. Bakka dhiifama gooteef. Abdiin yaa Oromoon salatu qabu jaallatu musliimni salatu qabu jaallatu yoo isa deeggaraa jiraate jechuudha. Isinii galee yoo gisee danuu hordoftan. Goota barjee galatu. Eenyuuni? Beekuu kan tureen jechuun as silshiin akkana. Eenyu dubbataa? Abdiin baasoo beekin. Bara uummanni akka sammuu fakkeenyaaf ijoolleen Jimmaa ta'anii amma abiyyiin deeggaraa turanii marroo qeeqaa turanii yookaan Jawaariin qeeqaa turan bara dhiiqii isa jedhamu beektu ammas gaafa inni dhaqee abiyyiin innaa deeggabatanii arrabsitan iyyuu dhufee inni immoo marroo arrabsa malee jibbaa qabaatee miti isinii galee. Asheen sagalee ta'uu danda'amatti jedha kan inni hormee baate. Hormee maaliif baaste jedhu. Saqaataati kan Jawaar kan jedhe tuu hin hidhamiin dura. Saqaataati isaa maal isaa amma dubbate. Saqaata wanta inni dubbate taknaannaa inuma ta'aa jira wallahi Jawaar moo ammastu sammuu isaa. በምክንያት እኮ ነው አንከን እንጃለብን ጀዋሪ ወላሂ ናስ በምክንያት ወንተን ወጋ ፍራነዳሙ ወጋ ሰደነደቱኒ ጠቢን ዱራን ዱበተ አፋና ማራቲን ዱበተ ሱ ወጋ ፍሬኳ አፋና ማራቲን ዱበት ዋያ መንታረቱ ወላ ኢኑ መተይ አፋን ማራቲን ሰኒ ዱበተ ደገፈተ ተሰው ጋር ፍራነዳ
dabarseera yeroo sana inni afaan Amaaraatti dubbate. wanti ni dubbate wanta irra ta'e jiru abibti. Kanaaf ani በምክንያት ነው ጀዌን ሲወደው እኮ ነው ወረበል ካባ ኡፍ ጀዋሪን ወጋሚ ቃካሴ ተነን ወላሂ ላዚም ጊዜን ማን ሄዳቲ በጉያ ለምን ሶሚያን ጀዌን ጋፈ ማን ሄዳቲ በው ጉያ ለምን ሶሚያን جوار محمد الروادن وبرد جوار محمد واني دبتو دراني سنة الروار بالكابا خلافا نجوي لان نفسي فدا جوال تدرين قوة نجدون والله لازم أفانا معرفاتي بستبر سيدر إنجليسا Sira mo abi sila kaya bigyan mo din profile ni kaya kaya ko si masjid ko pati profile ra ha takka puser ra kiti malmana to muslim umti sati kana kisa santik kari kalian aja buku kita nak buat ambara selama beto nama sammu bijoli sammu babadlati ne jinin dubbadan maka nakka aje kan ajibu guddata kan jarri beto wallahi lazim jadi bani on dubbanni sammu jara sammu bilchata sene gale kanafanan bijoli jimmarra addata yartani sobdo jette kon masih pada siapa belum tu kodam mesti di ruang tahu chance itu konsigen nak kita dulu. Wala bagi sobenar gitu, bos nata. Kati gor sumber ni. Yeroo namni masgiida sagalee ta'u nama tuffachuu barbaadanii isinii galee tuffachuu barbaadanii yoo odoota Abdullaziizee maqaan isaa maqaa kiraama